Kun Radio Sagale Americati. Radio Sagale America with Ataka Bega Jimatat, Gelgeleke Sa Salama Walekaj, Kabega Sa Sadit, Metro Bandi Dig Demilema Dig Demission is Sodomito Correct, Washington DC Raka, the Bursu Sagan Tafan Romo, Amajel Kaba. Dhaggeeffattoota keenya jaallatamoo fagoof dhiyoodhaa raadiyoo marsaa intarneetiif saatalaayitiin aayilsaatiin akkasumas feesbuukiidhaan sagantaa keenya hordofaa jirtan marti nuun agoomiin keenya bakkawwan jirtanitti isin dhaqqabu akka mooltan roobii caamsaa 5 bara 2021 akka lakkoobsa Itoophiyaatti immoo ebla 27 bara 2013 keessummeessaan keessanirraa namoo daandiiti. Amanamummaa filannoo Itoophiyaa mirkaneessuudhaaf taajjabdoon alaa barbaachisoo miti garuu qulqullina deemsa filannootiif qooda tokko gumaachuu malu jedha mootummaan Itoophiyaa. Ministiriin dhimma alaa Itoophiyaa kan gamtaan Awurooppaa taajjabdoota filannoo Itoophiyaatti erguuf karoorfate haquu isaa beeksiseef deebii kenneen kana dubbate. Caamsa 3 bara 2021 jechuun wixata dabre kan halkan tarkaanfiin humnoota mootummaatiin mana jireenyaa iyyuu duree adda bilisummaa Oromoo kan obbo Daawud Ibsaa irratti fudhatame gochaa seeraa alaatii jedhu gorsaan iyyuu duree dhaabichaa gameessi tokko. Aangawoota humna poolisii gochaa kanatti matameetti deddeebisne bilbilayyuu ammaaf deebiin arganne. Kanneen ifka biroodhaaf aga xumura sagantaa keenyaatti nu waliin turaa jenna dhaggeeffattoota keenyaa. Piroodiyuusariin Tamsaa Sarraa Nugusuu Taammiree. Tamsaas interneetiif miidiyaa hawaasummaa akka qindeessitu immoo Tigisti Gammeeti oduuf gara jaallanneettan sin dabarsa. Attam ooltan kabajamtoota dhaggeeffatoota keenyaa oduun har'aaf qabnu kunu gareen taajjabdoota filannoo kan gamtaa Awurooppaa imaltuu gara Itoophiyaatti karoorfatee ture kan haqe teeknooloojii fi akkaataa hojii abbaa biyyummaa fi nageenya Itoophiyaa saaxilu akka hin gargaaramne waan dhorkameef ta'uu. Ambaasaaddar Diinaa Muftii beeksisanii jiru. Gabaasa Addis Chokkol erge Tujubee dhiyeessa. Ambaasaaddar Diinaa Muftii kaleessa gaazexeessotaaf ibsa kennaniin gamtaan Awurooppaa garee taajjabdoota filannoo erguuf haal dureewwan inni dhiyeesse olaantummaa biyyaa akka tuquuf nagaa ishee balaarra kan buusuu jedhan. Gareen taajjabdootaa kun biyya seenuuf murteessee akka ture kan hambiseef akka ambaasaaddarichi jedhanitti haalaawwan bu'uuraa qabatamaa lama waliin mootummaa Itoophiyaa waliin galiin waan hafeef jecha. አንደኛው ቪዛ ሰዓት የሚባል መሳሪያ ከኢትዮጵያ የኮሚኒኬሽን ቴክኖሎጂ ውጭ ይዤ ካልገባው የሚል የስድስተኛ ምርጫ ነው። ከዚህ በፊትም በተደረጉት ምርጫዎች ቶኮ ቪሳት ሜሻ ጀደሙፍ ቴክኖሎጂ ቁንምቲ ኢትዮጵያቲን አለ ፉዴ ዮን ሴኔ መሌ ከጀዱ ኩን ፍለኖ ጃፋራ ፍለኖ ወን ግጌ ፈመን ከነዱራረት ታጀብዶ ተብራ ጋፊ ነከሴ ዲያቴን ቤኩ ጀራን ታጀብዶ ወን ፍለኖ ናኖ ሌሳን ደቀን ጫሳን ቴክኖሎጂ ቴሌኮሙኒኬሽን ቢዮሌሳ ዋን ደቀቡ sana fayyadamuutuu danda'anii yaada kabiroo qabatanii dhiyaachuun isaanii sirrii akka hin ta'in ambaasaaddar Diinaan ibsaniiru. ከዚህ ውጪ የእኛ ቴሌኮሙኒኬሽን ሲስተም ቴክኒካሊ የማይቆጣጠረውን መሳሪያ ይዤ ልግባ ማለት ላስተዳድርህ ማለት ነው ብሎ ለምን ጥያቄ የለው ፐርፐዙም አይታወቅም። ከናን አለ ጫሳን ቴሌኮሙኒኬሽን ኬኛ ሜሻ ቶአችሁ ሂን ደንደኝ ቀበጤን ሴነ ጀቹን ሲምቡልቻ ጀቹዳ ጋፊ ከብሮን እንጅሩ አኬኪሳስ ማሊፍ አከታ ኢምቤከም ፍለኖታ ጀቡፍ ነገኝ አመንሲሳዳ daandiin jira teleekoomunikeeshiniin jira kottaa ilaalaa jedhameera jedhan ambaasaaddar Diinaan akka jedhanitti Awurooppaa dabalatee biyya kam keessattiyyuu argamee kan hin beekne labsii ba'ii filannoo boordiin filannoo utuu hin labsin anatu beeksisaa jedhe jedhan. Jila olaanaa kan garee taajjabdoota sanaa Joosef Booreeliin tuquudhaan gabaasaaleen ba'an akka mul'isanitti mootummaa Itoophiyaa waliin ulaagaalee ijoo ta'an irratti walii galuun waan dadhabameef filannoo taajjabuuf imala Itoophiyaatti geggeessuuf turan kan hafe ta'uu ibsan. Ministiriin dhimma alaa ibsa baaseen taajjabdoon alaa taajjabdummaadhaan argamuun adeemsa filannoo sanaa ka cimsu ta'us amanamummaa filannoo sanaa gama laaleen garuu kan bu'uuraas barbaachisaas akka hin ta'in tuqeera. Kanaaf mootummaan filannoo dhufaa jiru walaba kan haqaaf dimokiraatawaa ta'e akka xumuramu ilaalcha kennee ni hojjeta jedhee jira. Waldaan fannoo diimaa Itoophiyaa lammiiwwan sababa walitti bu'iinsaan manaaf qe'oo ofiirraa godaananiif deeggarsa adda addaa kennaa kan jiru ta'uu beeksiseera. Waldaan kun buqqaatota magaalaa Maqalee keessa jiraniif zayitaa fi daakuu qamadii yeroon isaarra darbe raabsee komee jedhus hunda qabeessa mitii jedheera. Waldaan fannoo diimaa Itoophiyaa bulchiisa naannoo Tigraay, Amaaraa, Beenishaangul Gumuzii fi uummattoota Itoophiyaa gama kibbaa keessatti sababa walitti bu'iinsaatiin namoota miidhaman kanneen miliyoona walakkaa ta'aniif gargaarsa adda addaa kennuusaa kan ibsan
itti gaafatamaa waajjira quunnamtii uummataa Kajaarmeechaa Dr. Salamoon Alii kanneen walitti bu'iinsa waliin hidhata hin qabnes lammiiwwan biyyattii miliyoona 10 ta'an gargaaraa akka jiru ibsaniiru. Warra sababaa walitti bu'iinsaan godaanan gargaaruuf waajirichi bajeta dhimmoota adda addaaf ramadamanii turan dhiisuudhaan isaaniif oolchuuf yaalaas akka jiru beeksaniiru. Magaalaa Maqalee fi buufata Maayiwaynii keessatti buqqaatonni jiran daakuu qamadii hanga yoomitti itti gargaaramuun akka danda'amu barreeffama agarsiisuu hin qabnee fi zayita guyyaan itti hojiin ala ta'u irraa qabu garuu shakkisiisaa ta'e fannoo diimaan nuu dhiyeessee itti gargaaramaa hin jirru jedhanii turan. Maqalee keessattis ta'e iddoo biraatti nyaata yeroon itti fayyadama isaa irra darbe kan hin dhiyeessine ta'uu Dr. Salamoon Alii deebii kennaniiru jechuudhaan Addis Chokkol gabaasee jira. Pireezidaantiin Eertiraa Isaayyaas Afawarqii daawwannaa guyyaa lamaaf Sudaan keessatti gaggeessan roobii har'aatti fufanii jiru. Aangoonni Sudaan akka jedhanitti Pireezidaantii Isaayyaasii fi kaawunsilii Sudaaniin bulchaa jirurraa Jeneraal Abdul Fattaa Burhaan walta'iinsa biyyootii lameenii irratti dubbataa jiru. Garuu Itoophiyaa fi Sudaan falmii daangaa qabaatanii akkasumas Eertiraan lola Tigraay keessatti gaggeeffameef Itoophiyaa cina goruun qeeqa yeroo hordofsiisetti daawwannaan Pireezidaantii Isaayyaas kun immoo dhagahame. Eertiraan Sudaaniinis ta'ee Itoophiyaa keessaa filachuu hin barbaaddu biyyoota lameen waliin hariiroo qabaachuu barbaaddii kanneen jedhanis ni jiran. Kan dhaggeeffataa jirtan raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Pireezidaantiin Ameerikaa duraanii Doonaald Tiraamp feesbuukii fi Inistagiraamii ofiirratti akka hin maxxansineef uggura kaa'ee ture boordiin kaampaanii feesbuuk ammaan booda guutummaatti maxxansuu akka hin dandeenyeef uggurree jira. Boordii miseensota 20 of keessaa qabu kun hayyoota seeraa kan mirga dhala namaaf gaazexeessota kan of keessaa qabu ta'uun ibsameera. Murtii kana garee namoota 5 of keessaa qabuun kan qophaa'e yoo ta'u miseensa boordii harka caalaan raggaasifamuu qaba. Boordiin kun akka jedhutti ergamnisa walaba ta'anii yaada ofii ibsachuu marsariitii irraa ilaalchisee gaaffilee jajjaboo ka'an keessaa hanga tokkoof deebii kennuudha. Amajjii 6 miseensonni koongirasaa bayii filannoo Yuunaayitid Isteetsi raggaasisuuf wal gahanii ituu jiranii deeggartoonni Tiraamp mana maree bakka bu'oota uummataa waan haleelaniif jecha Tiraamp Tiwiitaris ta'ee feesbuukii akka hin gargaaramne ugguramuun isaanii ni yaadatama. Ministeeronni haaja alaa kan biyyoota addunyaa irratti dureeyyii jedhaman 7 waa'ee dhimmootii addunyaa ta'an tallaalii dhukkuba COVID-19 ittisu jijjiirama qilleensaaf shamarraniif carraa barnootaa akka jedhu dabalatee har'a dubbachuun marii guyyaa 3 London keessatti gaggeessan xumuraa jiran dhaabbata COVAX maallaqaan gargaaruun biyyootii dhukkuba kanaaf saaxilamaniif tallaalii dhaqqabsiisuuf kan gargaare ta'uun ibsameera. Tallaalii biyya ofii keessatti irraa hafaa ta'an kan ilaaleenis biyyoonni dureeyyiin michoota biyyoota paasifiik waliin dubbachuun kun carraa gaarii akka ta'e ministeerri haaja alaa Biriteen Dominic Raab kibxata kaleessaa ibsanii turan. Biriteen walgahii miseensota haaja alaa kan keessummeessaa kan jirtu yoo ta'u ministeerri haaja alaa Yuunaayitid Isteetsi Aantoonii Biliinkan muummicha ministeeraa Biriteen Booris Jaansan waliin addunyaan attamitti tallaalii dhukkuba COVID-19 ittisu argachuu akka dandeessu irratti dubbatan. Lameenuu weerara koronaa dhaabuuf tallaaliin addunyaa mara dhaqqabuun dhimma ijoo ta'uu walii galaniiru. Gurmuun G7 jedhaman kanarratti akka hojjetan akkasumas tallaalicha oomishuunis akka dabalu gochuuf yaaluu kan jedhu irrattis dubbatanii jiru. Walgahiin kibxata kaleessaa gaggeessan chaayinaa irratti kan fuulleffate ture. Oduu namaaf qabnu kanuma. Kan dhagaa jirtan as Waashingtan DC irraa kan dabru raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Caamsa 3 bara 2021 jechuun wixata dabre kan halkan tarkaanfiin humnoota mootummaatiin mana jireenyaa yuudura adda bilisummaa Oromoo kan obbo Daawud Ibsaa irratti fudhatame gochaa seera alaati jechuun kan VOA'tti dubbatan gorsaanaa yuuduree dhaabichaa gameessi Dr. Shuggut Galataa tarkaanfii sanaan eegdonni obbo Daawud Ibsaa mootummaan ramadeefii fi namoonni mana sana keessa obbo Daawudiin gargaaran hidhamu akkasumas qabeenyaan fudhatamu dubbatan. Himannaa kanaaf aangawoota poolisii Finfinnee fi kan federaalaa irraa deebii argachuuf kaleessaafarra deddeebisne bilbilayyuu itti milkoofne kan Dr. Shugguxiin dubbise bafuqaaduu moroodaa gabaasaa qaba.
Ibsa kalesa barri famani hoggano tafi jarmaya abao biji ala hirrabae. Omnina genya motumma Ethiopia manajire nya kaya dure adda bilisumma oromo obodao dipsa. Chamsani galudan tarkanfi adda dafur atani dujachun addese jira. Imma kana ilalchise kara abao tin wanjiru. Dr. Shugut Galata gorsan olanan durataa adda bilisumma oromo akavi oetti himanitti. Misen sonni umna nageenya mootumma Itoophiya akka lakkoofsa biyyaatti galgala keessa sa'aatii lamaa jalqabe mana jireenyaa obbo Daawud erga marsanii booda humnaan cabsanii galanii waardiyyoota mootummaan mana obbo Daawuditti ramade to'annoo jara oolchanii hidhannoo isaanii hiiksisanii mana sakatta'u akka jalqabanii ibsaniiru. Lakkoomsa biyyaatti galgala keessaa sa'aatii lamaa fi walakkaarraa kaasee manni isaa humna hidhatee jiru humna guddaadhaan marfamee yeroodhaa booda manatti rukutanii warri mana keessaa eeganii warri mootummaan isaaf ramadee jiru namni hirribarra jiraachuu isaa ibsanii. Garuu yeroodhaa booda humnaan cabsanii itti seenanii jiraataa ayyuturee wajjin warra jiraatanii dargaggoota nama afurtu turanii isaan kana keessaa gara nama sadii rukuttaan irra gahee boodas fudhatanii gara mana hidhaattuu deemanii mana ayyuturee hayyama tokko malee hayyama mana murtiirraa ala sakattaa godhanii meeshaalee qunnamtii. Telefoonii jechaadha. Galmee kan paartichi ittiin hojjetu galmeewwan adda addaa kana sassaabbatanii galgala halkan warra dur isa eegani kan tikaaf isaaf ramadamanii turan hiiksisanii fudhatanii sokkanii warra kaan immoo gara namoota sadii achi turanii warra isa wajjiniin jiraatan waaqoon oolee Yoonis Alii Qeerroo gurbaa jedhamu fudhatanii gara waajjira poolisii burraayyuutti hidhamanii jiran. Humni tarkaanfii kana fudhate eeyyama mana murtii qabaachuu isaa akka hin ibsine yookiin eeyyama akka hin agarsiifne kan dubbatan Dr. Shugut akka dabalanii jedhanitti tarkaanfii kana kan fudhate humna poolisii Finfinnee irraa dhufe nama Tasfaayee Lammaa jedhamuun hoogganamudha. Lafti halkanii akka humna qindaa'aa fakkaata garuu Addis Ababaa poolisii irraati dhufnee kan jedhudha dubbate namni tokko keessa namni komaandar Lammaa Tasfaayee immoo Tasfaayee Lammaa nama jedhamu garuu haalli halkan waan tureef adda baasuuf baay'ee ulfaataadha. Humna qindaa'ee hidhatee jiru maqaa Addis Ababaa poolis komishiniidhaan kan dhufanidha. Obbo Daawud Ibsaa eebila lama bara 2021 jalqabee. Akka mana keessaa hin baane godhamanii yookiin hidhaa mana keessaa irra jiruu jedhanii gorsaanii hayya duree abaa'oo Dr. Shuggut Galata. Torban darbe immoo manni maree ministeerota mootummaa Itiyoophiyaa dhaabbilee lama adda bilisummaa uummata Tigraayii fi dhaaba shanee jedhamee maqaan dhaame akka dhaaba shororkeessaa jedhamanii moggaafamanu yaada dhiyeessuun isaa waan yaadatamudha. Abaa'oonis murteessa nama mormuun ibsa baasee jira. Yeroo kanatti mana obbo Daawud sakatta'uun dhimma kanaa waliin hidhata qaba. Dhaabbatichi akkamitti ilaala? Dr. Shuggut akkana jedhu. Hin beeknu kanadha jechuuf nutti ulfaata. Maalinni tokkoffaa waan jechuma shanee jedhu sana akka seeraatti akka sirnaatti qaamni anadha shaneen jedhee fudhatee hin jiru. Afaan jecha muummicha ministeeraa irraa mana marii keessa taa'ee shanee kan jedhamu hin jiru nama dhiba jechisaa jechaa ture. Ammas waan hin jirre tokkorratti qaama hin beekamne tokkorratti labsii akkasii qopheessuun waan difaayindii hin taane tokko bal'inaan badisaaf kan qopheessanii ni fakkaata. Kanaafuu arguuf deemna waan isaa garuu hin beeknu bal'inaan kan taa'e immoo fakkaata. Waan abbaan qabne jechaan abba hunda jechaan abba isaan fedhan jechaadha. Inni kun bal'inaan namarratti balaa geessuuf kan aggaammataa jirani fakkaata. Abaa'oon qabsoo karaa nagaatiin gaggeessuudhaaf seeraan galmaa'ee dhaaba filannoodhaaf of qopheessaa turedha. Karaa biraatiin immoo humni biraa waraana bilisummaa Oromoo jedhee of waamu hidhatee qabsoo qawwee taasisaa jira. Mootummaan Itoophiyaa gareen kun namoota nagaa sabaa fi sablammii biraa irratti miidhaa geessisaa jira jechuudhaan balaaleffateera. Gareen tokko tokkos warri bosona keessa hidhatanii jiranu waraana adda bilisummaa Oromoo akka ta'etti dubbatu. Qaamni hidhatee lolu kun
kani adda bilisumma oromo obbo Daawud Ibsaatiin hoogganamuuti gaaffii jedhusi Dr. Shugguxiif dhiyeessinee deebii qabu. Abaa'oon bara 2020 gara jalqabaa Jaanuwarii irratti amajirratti natti fakkaata bakka hoogganootiin ODP jiranitti jaarmoleen siyaasaa Oromoo garaagaraa jiranitti maanguddooleen Oromoo abbootiin gadaa abbootiin amantaa haadholiin siiqqee bakka jiranitti waraana kana haala silaa herreegamee ture. Wanti herreegamee ture sirna keessaatiin akka isaanitti gara hammatamanii ture waan adda addaa keessatti kuniin waan hafeedhaa fi dabarseen abbootii gadaa Oromoodhaaf dabarsee kennee jedheeti ofirraa dabarsee adda bilisummaa Oromoo ergee guyyaa sanaati hoogganni adda bilisummaa Oromoo gamtaanis ta'ee matayyaadhaan waraana kana wajjiniin quunnamtiin qabu. Waraanni kun kan uummata Oromootti darbee kennamedha jecha. Mana obbo Daawud cabsanii kan seenanii miseensota humna poolisii magaala Finfinnee ta'uun isaanii hooggantoonni adda bilisummaa Oromoo himaa jiru. Poolisiin Finfinnee maaliif kana godhe? Mana sakatta'anii galmee dhaabaa fudhachuudhaaf eegdota mootummaan obbo Daawudiif ramade hidhannoo hiikkachiisuudhaaf namoottan mana obbo Daawud keessa turan qabanii hidhuudhaaf akka waliigalaatti tarkaanfii kana fudhachuudhaaf ajaja mana murtii harkaa qabu. Maaliif guyyaadhaan dhaqanii hin sakattaane? Heerrii Itoophiyaa galgala keessaa sa'aatii 12 booda poolisiin mana namaa seenee akka nama qabuu fi mana sakatta'u hin eeyyama. Namoota poolisii Finfinneetiin qabamanii gara poolisii Burraayyuutti dabarsuu jechuun maal jechuudha? Maaliif? Gaaffiiwwan kanaaf deebii argachuu fi waajjira itti aanaa koomishinii poolisii Finfinnee akkasumas waajjira itti gaafatamaa sabquunnamtii poolisii Finfinnee poolisii federaalaa irraa komaandar Jeeliin Abdii bilbila isaaniitiin argachuudhaaf yaaliin irra deddeebinee goone nuuf hin milkoofne. Yaaliin keenya itti fufa. Akka deebii arganneen VOA'n yaada isaanii hin dhiyeessa. Dhagaa jirtan raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Dhibee onnee kamadaa'uu boqoonqoon dhufuu malu kan afaan Ingiliziitiin rahumaatik haarti diziiz jedhamee waamamu irratti ispeeshaalistii dhibee onnee xuqura anbassaatii fi barsiisaa oguma fayyaa yuunivarsiitii Finfinnee kataan Dr. Dajumaa Yaadataa Naakoon malkaasofsiisee jira. Dhibeen kun baay'inaan daa'imman kamiidhu ta'uu kan dubbatan Dr. Dajumaan daa'imman yeroo humni qoonqoo isaanii dhukkubu gara dhibee kanaatti akka hin jijjiiramneef maatiin dafanii mana yaalaa geessuun baay'ee barbaachisaa akka ta'e hubachisu. Guutummaa gaaffiif deebii kanaaf gara Naakoorittan sin dabarsa. Rheumatic heart disease jedhamee waamama. Dhibee onnee madaa'u huba qoonqoo sababa baakteeriyaan dhufuun kan uumamuu danda'u ta'uu ogeessotni fayyaa ni addeessu. Humni qoonqoo madaa'e yoo yaala fayyaa gaarii ta'e hin arganne gara dhibee onnee cimaa rheumatic heart disease jedhamee waamamu kanaatti jijjiiramu akka malus itti dabaluun ibsu. Qorattootni qorannoowwan gama kanaan taasifaman akka mul'isanitti akka Itoophiyaatti namoota 1,000 ta'an keessaa namootni 5 dhibee kanaan miidhamuu danda'u. Daa'imman umuriin isaanii waggaa 6 hanga 15tti jiran akka dhibee onnee hamaa ta'e kanaaf gara malee saaxilamuu malan qorannoowwan agarsiisanii jiru. Qorannoon waggoota muraasa dura hojjetame akka mul'isutti namootni 900,000 ta'an dhibee kanaan qabamanii jiru. Ka'umsi dhibee onnee hammaataa ta'e kanaa maali? Akkamitti hoo ittisuun danda'ama? Gaaffilee jedhaniif kanaan wal qabatan kan nuuf deebisan Dr. Dajumaa Yaadataati. Duraan dursa isaan galateeffachaa Dr. Dajumaan hospitaala xuqur anbassaatti ispeeshaalistii dhibee onnee fi barsiisaa muummee fayyaa yuunivarsiitii Finfinnee yoo ta'an maalummaa rheumatic heart disease ibsuutiin eegalu. Wantoota ilbiisa xixinnoo yookaan jarmii xixinnoodhaan kan dhufudha. Baay'inaan kan qoonqoo huban vaayirasiidha. Kan biraan immoo baakteeriyaa warra jedhamudha. Inni vaayirasii jedhamu sun gara lapheetti wanta miidhaa godhuun jiruuf masaa dhufee fayyaa. Kan baakteeriyaa sun garuu namoota muraasa irratti 100% namoonni baakteeriyaadhaan qabamanii gara caalummoo umriin isaanii waggaa 5-15 warra ta'anii baakteeriyaan sunii fi wanti dhanni keenya baakteeriyaa sana of keessaa baasuudhaaf yookaan difeendii gochuudhaaf ofirraa ittisuudhaaf kan inni oomishu dhaqee laphee keenya miidha. Inni sun immoo goota muraasa booda dhaqee lapheen harka guddaa miidhamee mallattoo dadhabbii onnee akka dhufu godha jechuudha. Amma
huba qoonqoo daa'immanii bu'ee jedhame yeroo dubbatamutu jira. Hubi qoonqoo daa'immanii ni bu'aa? Dhibee kanaaf haala kamiin kan inni ka'umsa ta'uu danda'u? Onni irratti cobuunsaa maaliin beekamaa? Dhukkubni huba qoonqoo mallattoo inni tokko bu'umsa qoonqoo yookaan qoonqoo namaa jechuun isheen liqimsuu namaa dhiitoftu namoonni ammaa sana arganii qoonqoon bu'ee jedhu. Namoonni kana qabanii liqimsuu isaan dhawwa. Ho'ina qaamaa yookaan fiivarsii jedhamu sana qabu. Kan biraammoo yoo dhukkubni isaa baakteeriyaadhaan dhufa ta'e gara qaama keenya isa biraa miidhuu danda'a. Kana keessa tokko miidhamuu kan danda'u onneedha. Kan biraan buusa yookaan immoo joyintii doon jedhamu sunis miidhamuu hin danda'a. Maqaan tirumaatik jedhu ingiliffaadhaan kan dhufe dhukkubni suni baakteeriyaadhaan yoo bunni qoonqoo dhufu dhaqee joyintii yookaan buusa miidhu rumaatik jedhama. Naa rumaatik fiivarii jedhamu sana fida. Inni taanee miidhamu immoo onneedha. Kan biraan gogaan yookaan qaamni keenya bakkees miidhamuu hin danda'a. Namoota muraasa irrattis immoo sammuu miidhee harki isaanii utuu hin barbaadin akka socho'u gochuu danda'a jechuudha. Kun egaa huba qoonqoo baakteeriyaa hordofee kan dhufu mallattoo rumaatik fiivar seenu sanadha jechuudha. Yeroo baay'ee eenyu dhibee kanaan kan miidhamu? Eenyutu saaxilama dhibee kanaan? Haala baakteeriyaan sun namootarraa namootatti tamsa'ummaa ilaallu ijoolleen ummaa walitti siqqee jiraattu. Waggaa 15-15 ummaa ta'anii baakteeriyaa kanaan miidhamuu danda'u. 15 booda jiraates hir'isaa dhufa baakteeriyaa sanaan qabamuun. Innaa warri namoonni walitti siqanii jiraatanii mana tokko keessatti namni baay'ee ummaa jiraatu, mana barumsaa irratti iddoo kutaa tokkotti ijoolleen baay'ee ummaa jiraatu, haalli jireenyaa gadi bu'aa ummaa ta'u, namoonnis immoo gara mana yaalaa deemanii yaalamu, beekumsa isaan qaban xiqqaa ummaa ta'u gara dhukkuba kanaatti saaxilamu jechuudha. Daddarbaadha jechuudha dhibeen kun. Daddarba hafuuraan kan darbudha. Ijoolleen ummaa walitti sissiqqee teessu wanta darbuu danda'udha dhukkubichi. Dhibeen sun daa'ima tokko qabachuusaa yookaan immoo nama keessa tokko qabachuusaa maaliin beekuu hin danda'amu? Maaliin adda baasuu hin danda'amu? Haalli dhukkuba gara onneetti deemu sun biyyarraa biyyatti adda addummaa qaba. Garuu yeroo baay'ee jalqaba ijoollummaatti dhukkubni sun huba qoonqoodhaan jalqabu malee. Waggaa 15-15 akka biyyaatti adda adda ta'uu danda'a. Akka miidhaa isa jalqabaattis adda adda ta'uu danda'a malee utuu onneen mallattoon fidiin waggaa 15-15 ta'uu danda'a qaama keessa jechuudha. Innaa mallattoo tuullaatiin deemuu danda'a. Garuu akkuma silasiin jedhee mallattoo qaama biraa miidhamuu akka fakkeenyaaf buusaa yookaan joyintiin miidhamuun gogaa irratti waan tokko bahuun waan akkasii akkasii yoo jiraate mallattoo dhukkubni suni isa caalutti deemaa akka jiru argisiisuu danda'a. Gara caalutti garuu ammaa ilaallu biyya keenyatti namoonnis dafanii huba qoonqoo akka salphaatti ilaalanii dhaqanii yaalamanii ijaa yaalamnii fi mallattoo onnee sanaan dhufu dhumarratti. Huba qoonqoo sanas miidhamuu isaaniitu yaadatiin inni buusaa sunis waan xinnoo ta'ee akkasuma callisee darbuu danda'a akkuma isaa fayyuu danda'a. Garuu dhumarratti kan nama keessatti hafu dhukkuba onnee sana. Dhukkuba onnee sana dhumarratti dadhabbii dhukkuba onnee fakkeenyaaf akka hojii tokko amma hiriyyaa isaanii socho'uu dadhabuu miilli dhiita'uu qufaa qabaachuu nyaata fa'aa waan akkasii dadhabu waan akkasii akkasii ummaatti dhufu mallattoon onniin dadhabu dhufeeraa jechuudha. Dhibeewwan kan biraarraa maali kan adda godhu? Tokkoffaa dhukkubni kun biyya keenya keessatti babal'atee jira. Haala amma hospitaalonni biyya keessa jiru gurguddaa ammaa ilaallu ni jalqabaa dhukkuba kanarraa kan dhufudha. Kun tokko adda isa godha. Lammaffaa irratti immoo dhukkubni onnee biyya kaan miidhu umriin isaanii baay'ee warra deemeen jechuun umriin isaanii yoo xiqqaate waggaa 45 ol ta'ee dhufa. Inni kun garuu ijoollummaatti dhufa. Kanarrattis immoo yaaliin isaa cimaadha. Baqsanii yaaluu barbaada. Kan biraas immoo qoricha baay'ee barbaada. Kanaaf adda ta'a jechuudha. Fakkeenya tokkoon waan kana natti himaa. Namoota yeroo dheeraadhaaf dhimma kana ofirratti hin beekin turanii boodarra garuu waan kana yeroo akka carraa ta'e ofirratti baran dhufanii. Dhibicha amma akka hamaa ta'e garuu dura yaalamanii dhufe immoo fayyuu akka danda'an kan hubatan kan itti gaabban hin jiranii namoota biroodhaaf akka barnoota ta'uuf jedhee. Baay'ee carraa akkasii baay'ee jira jechuun si'a jalqabaaf dubartiin dhulfa dhukkuba kanaan dhufuu dandeessi. Dhuftees immoo dhukkubni onni sun baay'ee dhulfa irratti baay'ee cimaa ta'a. Kanarrattis immoo namoonni lubbuu isaanii darban jiru ulfaa'u ta'anii jechuudha. Kanarrattis immoo mana barumsaa dadhabanii mana barumsaa addaan kutan yuunivarsiitiidha kan deebi'an jiru. Kanarrattis immoo dhukkubni onnee akkuma dhukkuba onnee kaanii dhiigni onnee keessatti ummaa kan taru ummaa dhiigni tamsa'u gara sammuutti deemee istirook seenu yookaan paaraalaayizii seenu sana fiduu danda'a. Isaan dadhabanii mana kan ta'an hojjechuu kan dadhaban baay'ee jira.
irratti immoo iddoo hospitaala guddaa kana keessatti homaa hojjennu namoonni baay'ee asitti ergamuu dhukkuba kana yaaluudhaaf jechuudha. Namoonni baay'ee sadarkaan isaanitti dhufanii haala sarjariidhaan fayyuu danda'an miti. Wantoota baay'ee nama gaddisiisu wanta kana dhahuu ijoollummaadhaan yaalanii hambisuutu danda'amu. Beekumsa dhabuudhaan waan akkasii homaa dhufu baay'ee waan nama gaddisiisu baay'ee jira jechuudha. Dhibee kan akkamittiin yaaluun danda'amu dursanii? Egaa amma baay'inni dhukkubnisaa uumaa cimatee dhufu yaaluun baay'ee ulfaataadha. Yaaliinsaas baay'ee mi'aadha. Biyya keenyattis biyyuma alaattis baay'ee mi'aadha. Kanaaf utuu inni dhufiin ofirraa dhorkuun waan guddaadha. Jechuun fooyyeensa jireenyaas hin barbaada. Maaliif iddootti namoonni dhaqanii yaalaman yoo babal'ate namoonni uumama huba qonqoo sadarkaa huba qonqoo irratti dhaqanii yaalamuu danda'u. Inni kun isa guddaadha. Ittaansee immoo dhukkubni kun utuu baay'ee advaansiin baay'ee dhaqee miidhaa guddaatu hin geessisiin warame akka deebi'ee humni qonqoo daddeebi'ee akka laphe sana hin miine immoo kan qoricha jajaan fudhatamu jira. Isheedhaan fudhatanii dhorkuun hin danda'amu. Sadaffaa immoo dhukkubni huboo qonqoo akka sadarkaa gajjallaatti akka yaalamuu fi qorichi isa salphaa qorichi wanta sana yaalu tamsa'uun baay'ee barbaachisaadha. Waanuma akkasii anumti mataa koo yeroo hin dhaga'u yeroo jalqabaa kooti. Hojii odeeffannoo kennu irratti maaltu fooyya'u qaba? Amma kana irratti akkuma keessan miidiyaan adda addaa waan akkasii irratti hojjechuu qabu. Xumura irratti waan jechuu barbaadan yoo jiraate. Uummatni keenya sagantaa kanarraas waan biraarraas waa'ee huba qonqoo dhagee waan yoommaa humni qonqoo ijoollee mudatu dafanii mana yaalaa deemanii ilaalchisuun quba onni irraa isaan baraaraan jedha. Gabaasa Raadiyoo Sagalee Ameerikaaf Naakoor Malkaa Amburraa. Kan dhagaa jirtan as Waashingtan DC irraa kan dabru Raadiyoo Sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Kanatti aansinee ibsa gulaalaa kan imaammata Yuunaayitid Isteetsi calaqqisu isiniif dhiyeessina. Barri 2021 uummata Sudaan kibbaaf waggaa hamaadha. Tokkummaan mootummoota akka beeksisetti biyyattiin waggaa 10 dura walabummaa ishee erga gonfattee as hanqinni nyaataaf nyaata madaalamaa guddaan ishee mudatee jira. Dhugumatti baatee caamsaa hanga adoolessaatti kan jiru yeroon beela. Kan kanaan duraar hamaa ta'u mala jedhamee eegama. Tilmaamaan ijoollee 1,4,4 kanneen hanqina nyaata madaalamaa hamaan dararaman dabalate uummati 7,7 baay'ina uummata biyyattii 3 keessaa harka 2 kan ta'u gargaarsa midhaan nyaataa eeggataa jiran. Balaawwan uumamaa qaama rakkoo kanaati. Dhiibbaan balaa lolaa hamaa dhiyeenyaas weerara COVID-19tti dabalame. Garuu rakkoo irra hedduun kan harki namaa fide. Walitti bu'iinsa hawaasa keessa jiru falmii siyaasaaf malaan maltummaan sabatiinsi dhabamuuf sababaadha. Rakkoon jiru waggaa darbe sababaa balaa lolaa hamaa weerara hawaannisaaf weerara COVID-19 daran hammaate. Naannoo Sudaan kibbaa hanga tokko keessatti gara beelaatti kan geessu hanqinni nyaataa kan isaan mudate uummata Sudaan kibbaaf walakkeessa baatee eeblaa qabee Yuunaayitid Isteets deeggarsa doolaara 1,95,000,000 ol kagumaachite ta'uu labsitee jirti. Deeggarsi kun hanga ammaa bara 2021 keessa qofa gargaarsa Ameerikaan kennite doolaara 1,482,000,000 oliin ga'ee jira. Mootummaan Yuunaayitid Isteets maallaqa kanaan kunuunsa fayyaa barbaachisu, qubsuma, bishaan dhugaatii qulqulluu, qulqullina naannoof tajaajila qulqullina dhuunfaa akkasumas kanneen miliyoonaan lakkaa'aman nyaataaf nyaata madaalamaa dhabuun kanneen miidhamaniif akka ooluuf kennite. Jaarmiyaan gargaarsa misoomaa kan Yuunaayitid Isteets USAID'n hanga danda'ame qonnaan bultoota Sudaan kanneen oomisha isaanii yeroo makaraa galfatan irraa midhaan ni bita. Haala kanaan USAID'n waggaa kana oomishni midhaanii guddaan akka jiraatu ni jajjabeessa. Deeggarsi Ameerikaa kun namoota biyya ofii keessaa qe'ee ofiirraa buqqa'an akkasumas baqattoota Sudaan kibbaa kanneen hawaasi Ugaandaa, Sudaan, Itiyoophiyaa, Keeniyaaf Rippaabilikiin Dimokiraatawaa Koongoo simataniif illee kan oolu. Yuunaayitid Isteets Sudaan kibbaaf biyya gargaarsa namoomaa guddaa kennitu. Gargaarsi namoomaa balaa harki namaa fideef furmaatan ta'u garuu siviilota lubbuu oolchuuf akkasumas dararaa isaan irra ga'u salphisuuf baay'ee barbaachisaadha. Dhumarratti malli tokkichi dararaa uummata Sudaan kibbaa xumuraan ga'u furmaata siyaasaa qofaa jechuun gulaalaanarraa yaadasaa xumura. Kan kanaa olitti dhageessan ibsa gulaalaa kan imaammata Yuunaayitid Isteets calaqqisu ture. Raadiyoon Sagalee Ameerikaa galgala keessaa sa'a 2:00 walakkaa jalqabaa gasaa 3 meetir baandii 22 yookaan kiiloohertzii 13765 irratti meetir baandii 25 yookaan kiiloohertzii 1240 irratti akkasumas meetir baandii 31 yookaan kiiloohertzii 1240 irratti
ውጣት አገጅማታት ቆጵ አፋን ኦሮሞቲን ደበርሱ አስረትራውታ ቆጵ ቦሩቲ ወልቲ ደብነ ደገፈቶ ተገኛ ነጋት ቡላ አመሰገንታ አፋን አማራቱ ትፉፋ